Halo. Yoomuu manurra darba laata kana. Caaltuu. Mee kootu meel mooko. Bismaari kun immoo. Gara jettee. Kootu mee taa'e. Tole. Silaal mooko beektaa guyyaa guyyaan ani mana kana keessatti baay'ee qoramaan jira. Egaa anisuma kana kunuunfachuuf ani waan hedduu ta'an jira. Waanuma godhus na wallaale. Mee abbaa dabalaarraas maallaqa liqeeffadhee asii abbaa dhaas namicha isaas jiru kanarraa maallaqas liqeeffadhee narra tuulamee jiraan narra darbatee hin beeku rabbi kun waanuma godhu isatu beeka. Kee namitti isaa iddoo kanaa immoo qabeenya qabadhanii achi deemee nu baddaa. Ilmoo kootu na faana gubatte. Abbaa maaliif akkas jettaati? Tunaa danda'amee si dabarsuu yaada. Waaqayyoomti jedhee gaaf tokko siin dabarsuudha. Abdiidhaa hin hafa. Maalitu akka jennu lafa onaa baay'ee keessa turreef. Akkasin jedhiin abbaa. Hin darbaa laata. Akkasin jedhiin abbaa. Dura dabarsitaa laata ati rabbi. Abdiina kutachiisaa hartaa manaanis abbaa kiyya maaliif akkas jettaa? Abbaa laame boora akka irraa mini tole boora akka irraa miti har'a akka kanatti cabdee na guddifatteetta ani immoo gaaf tokko waaqayyoon koo jedhe siin dabarsa barra akka kanatti hin darbitu tole abdiina jalaan kutatii ati naa jiraannan annan jira. Haa ta'u inuma jajjabaanna malee maal jenna haa ta'u meeqeen deemaati. Egaa sumallee na jalatti ilaalee yoo mallee natti kennan beekanii si fudhadhee mammoo kee deemuu laatan jedhe. Si waliin deemu? Utun maanatti kennutti yaaddaati hundumattuu akka sareena ifa ta'u. Rakkoon qaba abbaa koo waan ofirra buusiin dhufaa tole. Haa ta'u ilmoo ko. Wajjin gubattee mucaalee. Maalitu nala choolee dhatee maal ta'a? Maal ta'an jedheen? In darbamaa miti garuu fuudhuma mun balleessite innaan jedhe ergan fuudhee modhachuun balleessite innaan lakki bagammoon nashe na jajjabeessite na bira teesse dhala koo naa jiraadhu akkuma ta'ee muutuun guddifadhe maaluma ta'a silaa caaltuu koo kootu gaa maaloo dhaabba karma dhugde kana immoo qorratee wallaalee silaa natti funaana naa jabaadhu deemna abbaa kootu qaamee hin deemna. Maali namni hundumtiyyuu birrii kana maanaan deebisne caalaan naan deebisne birrii 2,500 fudhatee 2,750 galchuu qaba. Deebiseen jira maal ta'eetu inni hamma yoonaa maallaqa koo deebisne. Hello caala maaliif maallaqa kiyya naan deebisne haga amma isattiin harreen bitadhattee fudhatte sana haga ammaa naan deebisne hin dagattee borganamatti barbaadala borganama naaf hin fiddu taanaan dhugaa siin jedhan harree kees nan ajjeesa siinis immoo akkanitti sirraa horadhu beeka ganama tole caalatti meera dachaa isaan naan deebisne warqoon naa deebiseera abdii isaan isa ji'a torba darbe fudhate haga ammaan deebisne innis laa akkattimma walin dhiisnu. Hello abdiis maallaqa koo maaf naan deebisne hoolaan koo dhukkubsattee ittee dhuftee birrii 50 irraa fuutee hin deebine yoo duute maal na galchire hoolaan kee yoo duute maallaqa kiyya borganama naaf fidi ganaman barbaada eeyyen tole hundumti yoo yaadachiise malee maallaqa kiyya manatti fidanii naaf hin kennan jechuudha gaafa fudhatan hunduu mormaa gadi qabeetu Jaraana. jaarsi kun bookaan dhufa noora Nagaa jirtu. fayyaa jirtu Akkam. nagaa Galata isaa akkami.
Nagaartu. Jirtuu sin. Yaa keessanii. Nagaadha. Jirtuu. Fayyuma. Nagaa taa'i. As taa'u muufo. Taa'i. Nagaadha. Nagaa jirtuu. Naguma jirtu sin. Jirra. Baali sinoo balbal marra teessan kaa. Achirraan hin teessanii isin. Baali naatee. Sii ta'e. Baga nagaan dhuftanii waldaa liqeessaati. Manni koo beekamaadha. Namoota baay'eetu fudhataa jira. Garuu maal godha? Kan fudhate achumaan inni kaan harree bitate, inni kaan hoolaa bitate, inni kaan farda bitate. Elaan sagoodaa keessa farda gulubsiisaa jiru sana argita? Isaa sana. Eela sakkuunda jaarsa sana. Naaf hin deebisne haga ammaa. Haga ammaa naan deebisne ittiin farda bitatte kan si ajaa'ibu jechuudha. Nama baay'eedhaayi. Mee sayyuu miti. Anoo baama ta'e wayii rakkadhee. Rakkina guddaa keessan jira. Waan namatti akkatti ofii nyaadhu. Ilmooma koo kanallee waan itti afaan kaa'u. Nan dhabe. Mana keessa waan tokko hin jiru. Daakuun hin jiru, barbareen hin jiru, ashaboon hin jiru. Nagaa maayi? Maal jettee tamma maal jettee? Mana keessa waan tokko iyyuu hin jiru. Waan namatti nyaatanii. Mucaama koo kana immoo waan namatti ishiin afuura deeffatu coobii waan tokko nan dhabe. Daraa keessa waan tokko. Qoy hin booyin. Waan namatti gatti ilaalaadha. Maqaa natti himtu jalqaba maqaa natti himtu amma waa liqeeffachuu qofa otoo hin taane as ga'uuf maqaan kee qabamuu qaba. Maqaan kee eenyuuti? Hordofaa milkeessaa. Hordofaa milkeessaa. Bilbilan qabdu. Baala isaa binnaa waan qonkootti nyaannu dhabne bilbila maal binnaa maali? Humni yoo mana keetti. Maqaa kan ishee. Maal godhanni? Maqaan egaa qabamuun dirqama namni as. Maal irra tolu qeeffata mucaan koo maal goote duudaa maal goote? Hin dubbattuu isheenii. Maal dubbatte reeyaanatu dhufe yoomane isa iyyuu miti. Maallaquma xiqqoo bikinaa kennaa waan matti edda kana bullu. Maal dhugaa akkam bareeddi. Maqaashee. Kumalee dhugaadha. Intaluma ajaa'ibaa qabda. Maqaa marartoo miti garuu kan isheetti dhalattedha. Maqaan marartootti waamu caaltuu koo jedhee waamaani. Caaltuu koo. Lakkoofsa bilbilaa. Hin qabdu. Isheen qabaachuun dirqama. Hin jiru mana keessa waan nyaata. Maaleessa. Qabaachuun dirqama isheen. Maaleessa. Wal dhoksuummaanni. Lakkoofsa bilbilaa kee madhumee muca. Hin qabdu maanna namantanii isin maaliif akkas qonqora wal teenye maaliif akkas wal qabna maaliif mana jala wal naanneessina. Amma maal rakkattanii rakkoo keenatti himaa. Waan itti waan mana keessatti waa bitannee waan nyaannu dhabne rakkaachaa irraa maallaqa xiqqooma yakkanuu loqeessitu barbaanna. Nagaamne maallaqa xiqqoo barbaanne jirra. Maallaqitti akka naa laattaniin jedha daraa keessanii amma. Maallaqa jettee? Mee kottuuti. Hin mari'anna kan kee salphaadha. Maallaqa jettanii? Mee kottu. Xiqqoo ishee akkasii wanta jaarsa wajjin mari'adhuun qaba. Haala teessuree kaa. Waan haasofnu qabna. Mee kottu. Kan kee baay'ee salphaadha dhugaadhaati. Baguma gammaddeeti baga gammaddee annaman akka keetti keessummeessee beeku haga ammaatti hin qabu. Kun hundumti isaanii amma akka keetti keessummeessee hin beeku. Ol ka'ee barcuma kiyyarraa ka'ee keessummeessee hin beeku. Guddaa galatoomaa. Rakkoon jiru. Ol jedhe kana booddee inni naaf malu kun siifis hin mala. Kan kee waan tokko rakkoon hin jiru siif hin kennu. Beektaa manni kun kan kiyyaa. Maasii kana laala akka jirutti kun asirra bahe kun hundi kan kiyya beektuu jedhee yaada maqaa koo dhageessaniitti jedhee yaada. Maali beekaan dhufee miti yaani mana baay'ee keessa darbee beekaan dhufee. Hello. Amma fidiin jedhe maallaqa koo amma fidi amman barbaada eeyyeen amma. Eeyyee si qofatu nyaachuu qabaa namoonni biraallee jiru. Tole. Kunoo gaa namoonni ani maallaqa irraa qabu. Inni kaan naa liqeessedha inni kaan boritti naa dabarsi beellama jedha baay'ee nama ajaa'iba. Gaa akkanumatti maalsi jechuun barbaade. Maanni. Kan kee liqii miti dhugaa waaqayyo liqii miti kan kee. Galatoomaa
Qoy sitti nima waa irratti walii gallu qabna gaa. Tana bareedduu qabda dhugaadha gaa. Maali gaa intala bareedduu qabda. Baay'ee amala qabdi intalli kee kuni. Baay'ee rakkinatti guddatte. Rakkinatti. Egaa rakkinni sun hin darba kana booddee hin darba. Waan tokko rakkoon hin jiru amma maanni beektaa? Eeyyee. Intala kee kanaa fuudhuun barbaade. Qabeenya koo sitti mee hunduma sitti meera. Gaafan fuudhe immoo kun hundan kee ta'a. Isheen kan koo taate jechuun kanan qabu hundi kan keetii jechuudha. Waliin jiraanna dhugaansi mana kana siin itti galcheenani mana wayii ijaarsi isaan jira amma bakka biraatti sittan gala. Kun kan kee ta'a. Kanatti galtaati. Dhugaamoo. Maali? Jilba kee waan barbaade haa ta'u kan. Namanu. Eela sitti mee miti harreen koo aduutu isheen dugda malaataa. Ilsin sobu'ani. Harritti baay'een jaalladha la. Maarra koo qabaree. Isheetti kakadhe jennaan beeka mandarri harree obbo Abaluu jedhennaan. Rakkina moo? Hin darbagaa kana booddee. Nabaadheedhaa barbadeessee. Kana booddee hin darbagaa hin darba. Kunuguma akkas ta'ennaan baay'een gammadaan. Egaa kanaaf iyyuu intala kana gaa fuudhe jechuun ani kan kee ta'e jechuudha. Asitti galtee ani bisheen gamoon isan ijaarsaa jirutti gallaa. Eeyyee. Daa'imni kee zarii kee kana booda sooris. Kanaaf meekottuutiin tallotoon argini. Yaa Rabbi. Qoy. Kana hin deebistu. Hundasaa rakkoon hin jiru. Dhugaansi hin jedha. Natti toleera. Kan amma as deebii hin fidne. Amma akka galteen Galatoomaa. nan dhufa. Yaa ta'u. Tole. Kottu mooko. Kottu galmooko. Abbaa. Milkoofte? Maali milkaa'uun akka ajaa'ibaati. Mee sagalee haasofna mee ilmoo kottu. Dhugaa? Maali? Akkam ishee godha. Gallee haasofna malee baay'ee gammade. Abbaa. Miinatti miikaama inni. Egaa mana gallee haasofna ilmoo ko waan ajaa'ibaati. Nan gammade. Naa jiraadhu muri'eera. Ati moo? Ati anaafi karaa kooti. Umti fuula koo kan dubaate. Amma natti mi'aan ariifadheeram. Si kennee moo si Ol seennee haasofnu? Lakkii asuma teenya. Asuma teenya? Dhugaadha asuma teenya haasofnu. Yaa Rabbi. Galata kee. Gammachuu kenna ga'uu barbaada. Maaloo taa'i. Ani moo? Ati anaaf. Eelammoo. Eelaa kube. Abba. Eeggadhu gammachuu kee maaloodha daangaatti godhi malee. Maaloo ati carraa qabda. Maaloodha. Si godhachuu kootti immoo immoo baay'isee nan gammada. Maayinni abbaa. Ati yeroo dhalatte jalqabaa kaastee garaa madhaqee keessatti iyyuu hin ciniinsifanne ati kesiin. Na gobalchiisaa jirta. Waan hedduu. Maaloo natti mika. Dhiisii. Sii kennee. Carraa qabda ati. Maaloodha. Addunyaa kana keessaa ati nama carraa qabeettiidha. Abbaa. Ati nama carraa qabdudha. Ani sitti hin gammadeedhaan. Tole natti mi'aan ariifadheera. Maal jedhare? Wanti hundumtuu darbee hoo maali? Maal jechuun danda'a? Maaloo. Namichi maal jedhe seete? Mucaa kanan jaalladhe. Na fuudha gaafa jedhu. Ilaa dhugaayyoon seene ilaa lapheen na dhaate ilaa waan asitti agarsiisu dhabe bakka gammadde saruuko. Abbaa. Bakka gammadde. Turi mee? Turi taa'i. Tasgabbaa'i. Tole. Eewutu na fuudha. Namicha ammaa. Namicha ammaa na fuudha. Anuma intala kee. Sin jaalladhe sin jedhe. Sanumarratti umuriinsa nama du'a jala ga'e. Mucaadhaaf wallaalaa duudaa. Dhugaamoo hoosisuuree dhaqee abba waan tokko sitti himu sin jaalladha sin kabaja baay'ee garuu gonkumaa namicha kanatti hin heerumu. Anuu sin jaalladha waan akkasii siif laara. Baay'ee waan si jaalladhu filmoo. Ati na jaallatta? Maaf sin jaalladhu ree? Kanaaf miti kananii waan hedduu si hojjechaa. Abba dhaggeeffadhu namichi kun umuriinsa amma ijoollee shanitu godhate hin danda'u namichi kun. Hin danda'u. Maati si ilmoo ko maasa irra dabartee maaliin godhatta ati sootiitu Shan abbaa utuma ta'ee shannan godhadha. Shaan bira maaji keessaati kunoo inni duudhaadha reefidha. Waan hedduutu nurra darbaa ammaati maaliif na namantu ati ilmoo ko maal taate caaltu. Abbaas dhagaan jiru galatuun akkas na jaallatta miti baay'ee na jaallatta dhugaa nan dinqisiifadhe jaalala kee nagaan tur. Maaliif isa sin jedhu nageessu. Abbaa. Caaltu. Abbaa is. Rakkina keessatti akka hafu barbaaddi. Qoraan falaxaa akka hafu barbaaddi.
caaltu. Maaloo badhaa kanan na jedha nyaattee jirti. Irraa deebisi irraa deebisi. Maali ijoollee rakkinni immoo alaa keessaa na waada. Yee caaltu yee caaltu beekootu ilmoo koo beekootu taa'e mees. Asumarra gori mee kanan jedhu isa kaleessaa yaadatee wayisi qabsiiseen turre. Bee maal sitti fakkaate atoo didaarta ilmoo koo ani siif jedheen kunoo qe'ee namaa maasii namaa keessa dhaabachaa hin jira. Oo akkam jirra galatasaa si'i naman si'i noor siin ka'u kaa siin ka'u reefu hangattaadha. Rakkoon tokko hin jiru. Nagaa jirtu. Achuma Akkam jirta nagaa galata waaqayyoo. maal bishaanuu goodaa keessan jira. Ay taa'i waan biraadha. Kanan jedhu mee wanti falatan jirti laata qoraanuma wayii. Waanuma Qoraanii ittiin. amma si waamuufan ka'aa tureyyuu. Dhugaa moo? Jirmi wayii laga jiraati. Dhaqxee isa fiddeetu qoraan falaxxaa fi hojiin biraas jira. Lafa qonnaa koo beekta miti. Waan isa godaa gubbanaa? Eeyyee. Tole. Achiiyyuu jirma wayii fiddeetu. Tole. Ijoolleedhaaf falaxxa qoraan kana. Baan rakkoo akka bari'anoo. Baaqilaa. Hin jiru. Akka itti hin buune. Maali akkamitti? Eeyyee. Kanumaan jibban. Maali akkamitti hin jiran Ati isin? amala akkasii hin qabdu. Maali hin jiru? Maali akkamitti hin jira? Maatiin kee nagaadha. Nagaadha. Jabaadhu kaa jabaadhu. Tole amma fideen dhufaa? Amma jabaadhu. Naan dhufaa? Eeyyee. Tole. Adara muka gaarii isaa jabaa wayii fidi kaa waan xiqqoon hin taatu. Ijoollee jiru maatii jiru hunga waanuma gaarii isaa fidi. Rakkoon hin jiru. Dhuftee abbaa caaltu. Hin turte xiqqoo. Achi buti kaama gara sana xiqqoose haa ta'u bakka. Asitti. Eeyyee. Hin xiqqeessite. Ittaan dabara rakkoon hin jiru. Baasii. Qottoon isa jira. Qottoo laafuma lafa ati dheengadda keessa. Addooman ka'ee jira. Eeyyee. Si malee nyunnuu falaxaa. Qassadi kaamaaloo. Tole. Suuta. Maal achiin keessa lafuma keetti kunnoo dhagaa kanarra keessa. Al tokko akkamitti yaaddaa? Uffatuma dhumne bitatte kaafana waggaa torbaffaadha. Sin qabu? Akka dhagaan dhooba. Achumatti falatteetu fiddeeraatte. Jabeessi maali? Agarsiisa qoy. Ila iddoo kana dhoofta maala dhagaa dhaarta dhagaan falaxi siin jedhee. Laakki anoo kanuma barataan jira abbaa. Jabaadhu esha ta'u. Oo. Waan namichi dareebuu dhufee lafa kaa'ii deeme yookiin. Qoraaniin falaxaa almookoo sii jedheen lafa hundumaa lixaa jira almookoo ani. Yoo itti herumtee waama sitti badu tokkoyyuu hin qabu almookoo maali? Anumaan illee ija dura si mul'atu yeroon akkatti dafqa koo buusee maasii namaa keessaa takka qoraan fidinaan jedhu takka falaxinaan jedhu almookoo. Maali gaa siin dabarsaa aniyyuu gaafan guddadhu naan jetteen turre yeroo darbe haasofne turre. Yoomi firee? An baay'een si jaalladha abbaa. Ayyee. Bee kanatti cabdeetta haadha malee na guddisteetta waan baay'ee naan taateetta.
silaa waan biraa godhee siin dabarsu yaada keetti walii galeera jaarsuma kanatti heerumeen si boqochiisa. Dhala koo guddadhu naa jiraadhu. Anusi bukkeen jira. Naa jiraadhu. Abbaa kana yeroon godhu natti tolee miti siif jedheenidha. Kana beekuu qabda. Yee nan beek jettee amma soorumun gaa amma gala maasii keessa deemanii waa barbaaduun amma gala qe'ee keessa laaluun yaa rabbi amma gala godhoodha qe'een birrii korojoon keessa birrii manni birrii kanaan gaa manatti iyyuu galuu dandeenya kanaan booda manatti galtanaan jedhee yaa rabbi ati gaafa seenaa namaa jijjiirtu qe'ee maal dhufta silaa fagoodhaa maaliin eegaa jilba koo keessaa baate mucaan shufatu immoo naa fideen yaa rabbi galata kee. Warri kun nagaa jirtu fayyaa keessanii jirtu jirra galata rabbi akkami nagaadha jirtu fayyaa jirtu nagaadha jirra taa malee naguma keessanii tole asuma teenya asuma haa ta'u intallu mucaan jirti nagumaa fi maali jirtu jirra nagaadha yee caaltu kootu keessa dubbisi keessummaa jirtu ka nagaadha nagaa waaqa kunoo ilaala nyaate beektaa kana keessaan coraadha firee ishee keessaa yoo gurguramte hin darba kana booddee isuman jedhetti walii galaa malee dhumeera tole maalan akkuma hin ta'u iyyuu wallaalee biyya kanatti akkami wantichi dubbisi caaltu Tole. akkam turu nagaadha jirta fayyaadha nagaadha akkam Suutuma kaa. fayyuma nagaadha akkam jirta maalan hosi duran taa'u Maali isaan? jedha asuma kootu ilmoo asumarraan taa'e kootu caaltu taa'a Abbaa too ati taa'i. ani dhaqu asuman ta'a maal dhala ko taa'i ela yesu maali gaarii rakkinaan akkasii akka rakkina argeen beeku tokko jedhee karaa keessa rakkina arge furmaannis jira garuu gaa maal immoo akka mireetoo jajjabaatta meeyyu jabboonni tokko cholyaa jirti fi geetin lagatti gad deebisee bishaan baasee dhufa achumarraan gara margaatti dheen dhufa egaa haa ta'u haasaa jaarsi muutii fixeera akka miree naguma keetii Fayyaa. jirta Nagaa. kam Fayyaa. yaa'u sitti manii rodhee yaadagaa waan saa'oo yaa'u dargaggeessi kun yoo ilaale maree rakkisaadha bara dargaggummaa keetti Eewudha dargaggeessi. maali innoo beekamaadha anaaf si dhaka Baay'ee malee. Isin immoo baay'ee dargaggeessa. maali giftiitiyya Baay'ee. si baay'ee tokko si jaalladhee abbaafaatti hime baay'ee gammadan isaanillee nuti immoo kan waliiti akkanumatti gaa'umatti dhuftu natti fenaanoo dhufee deebisee Abbaa dhuftee? eeyyee Baga dhuftee dargaggeessa wajjin haasaa irra. akkam biree nutoo maali dhugaa maalumti qe'oo nu dhugaa shittoo buufame maali yaa rabbi akkanuma hin xumurre turre hin xumurreeyyuu turre maali ayi daftanii dhuftanii maali gaa jabboota kana deebisee xumureenaan anoo achi naafanne maala sinisoo jabboonni kun dhufa hartiin kunoo laakki ankoo miti warri kun moo fardeenis dhufte laakki maali kana morree tole gaa mana agarsiisuun barbaada maal rakkoo qaba haa ta'u deemnee mana laallaa gaa maali mannan keeti rakkoon ta'u hankeessani maal rakkoo qabatteetu rakkoo qabu haa ta'u galatoomaa ka deemnee laallee deemina haa ta'u rabbiif sitti kenne mucaa koo waan tokko rakkoon hin jiru rakkinatti ammaanii
jedhaaga Tole. deebi'ee sin dubbisna akkuma jenne Haa ta'u. haa ta'u Baay'ee harka duwwaatti nafe. Fudhatee ka deeme maal godha laataa kana? Kana fuudhee dugda buuse kana katti laal. tugaa kana booddee manni kun kan keeti gibbiin kun kan keeti yeroo muraasa qofa jiraanna malee immoo hin deemna asiis kana jaarsaaf kennine deemu Waa'ee keetu xiqqoo waan naan galiin baay'ee jira. maal akkamitti waa'een koo siin gale Dhuguma ammatiin fuunee dheeroo yaadu soba ela ela gommaa maalan jedhaala dhagaa kana naa godhu harree malaaxaa naa godhu ela yoon fuudheera ta'e ela maali achiinan fuudhu achiina fuudhe achiinan kaa'u yoon fuudheera ta'e sin dhoksaa Suutu malaalla sagan. dhugaa sitti ni mala na dhagee bareeddu ila maal akkanumatti sittin beeksisoo mana gaafa mana ilaaltamu dargaggeessa waa tokko beeku miti Isinoo? Isintu dargaggeessa. isinin jedhiini kichuu koo naan jedhi Jechuun isin maali dhugaa waanuma tokko na yaadadha natti maniiru harmeen kiyya Maaloo. gaafa ati dhalatte harmeen koo ulfa taateetu siin harka fuudhuu dhaqxe Dhugaa amma moo? yaadadha jilba keetti ela jilba keetti Waddugaa mannan keetti waa tokko sodaateeni kun kan keetii kutaan ciisaa lama jira wal duukaa iddoon shaaworii kan dhiiraa kophaadha kan dubaraa kophaadha taa'e hin dhaabachuun taa'e as hin taa'e asumas hin teessu as hin teessu tole iddoon kushinaan itti hojjettu kan shiroo kophaatti jira kan foonii kophaatti jira shunkurtiin illee iddootitti kukkuttu amma iddoo biraatti ija nama guba miti si dhugaanna sitti jechuudha ija keensi hin gubu funyaan kee waan akkasii si gubuu danda'a iddootti miilla dhiqattu ofiisaa dhiqa maashiniin mana kanaas duuba kana jira ati akkanumatti qabdee taa'udha ofiisaa dhiqa Kun hunduma nama kana keessa jira. rifeensa kee hammachaadha tokko ol baate ofii tokko fatta akkanumatti olitti galtee teessa jijjiiramtee waan baay'eetu jira gaas duuba gaafa si dabarsu inni guddaani aniif ati tokko ta'uudha maaliif na baqattaree Isin afachumee tura. isin naan hin jedhiini dhugaan siin jedha jilba keetti naa maxxansun ani dargaggeessa dingilii jilba keetti maxxansee sitti naa dabalu Gaariidha. adda kee irratti naa hambisun Maal waan argina sobatu abboo maal taatan isin? maal akkamittiin isin naan hin jedhiini kichuu koo lubbuu koo naan jechuu qabda kana booddee Ani. eeyyee maali gaa sitti mee mitiire aniif ati wal takka achi ati jechuu qanasi jechuun koo tokko gaafa dhalani kasi ajaa'ibu jechuudha barammoo waaqayyo achi ati dhaladhu ati immoo asii dhaladhuufi waan jedhe wayii fakkaatan barreeffamni Maarree baay'ee. eeyyee kichuu koo lubbuu koo tokkicha gonaan jechuu qabda kana booddee sitti meera gama teenyeen jiraannaa kun gidduu keenyaan bahaa aniif ati waan fedhe yoo ta'e kan waliiti siif gale gammaduu qabda ati nafaana ta'uu keetti rakkoon jiraate natti madhu Uumaan taane. bareedduu kana booddee waan tokko waan adda nu baasuun Abba abba. kan kooti ni kan keeti Abba. wayyoo Abba. Abba. abba abba yaabu deemsi kun maali kaleessa siin liqeessine maallaqa maal barbaacha dhufte irrammoo baay'een siin jedhe Maani isa nagaan galmee yoo abba. galchite taate maallaqan siin liqeesse Liqii moo naalaatti maallaqaati? Dhagaye hundi bakkee kana gaafa deemu namoota birrii liqeessee fi abbaa maalaa lammachuu abbaa naan hin jedhe ana abbaa kee miti abbaa kee barbaaddadhu Maalaa isaa jirta abba? maallaqa fiddeettaa san sii liqeessee siin jedhe kun maal Hin naalattee moo naa liqeessitee abba maallaqa? ilaali abbaan Maal waaqayyo nama hundumaa Mee afachu. maal nama akkasii Eenyudha isheen abba? Isheen eenyudha? Eenyudha isheen? maal si galchee mana kootti eenyudhaan nati jettu Abbaan irra rakkina qaba. Maalni maaloodha? laakkee Atiin dubbatiin. Atiin dubbatiin. Maal jechuudha? Ifama waa si gaafuu. Maanni maatii Abbaa dhufteettan? jette mini ati. Eh. Baay'eedha. wanti maanni Callisuu dandeessaa? Maanni ergaa dhufteeti moo asitti barachuu dhuftee? Buna dhuguu dhufteeti? Moo maanni? Ati maal saadha? Abbaa keetiin. Maanni naagalaan jiru. Abba maanni maal fiddee? Maal fiddee? Obboleetti kooti bishaan dhuguu dhuftee maanni? Maaloodhaan natti mee abbaa? Amma natti himuu dandeessu ree? Silaa ulfin isiniin jaallatu siinaan jedhettaa turtani garuu ani isiniin kabaja. Abbaa mucaa kanaa taana isiniin kabaja. Mee amma haasaa. Maal argaan jira abba? Haasaa qaba.
Maali? Harmeen naa bilbiltee booleen geera jette ati immoo maal natti fiddesi? Maaltu ta'aa jira? Maali? Maa inni ati afachu maa inni ati maatii dhufte? Inni sitti himu abbaan kee. Maal oolaa ati maanni ati maanni ati maanni? Abbaa kee gaafadhu. Kana booddee garuu dhaggeeffadhu. Kana booddee jechuudha. Si wajjin yeroo koo fidu na dabarsi. Maal fiddee abba? Maali? Maaltu ta'aa jira? Adoo obboleetti keeti waggaa. Immoo maanni ani eenyudha ani? Araqee moo bishaan inni jala jiru? Mucaako. Maal jettee buufatte? Maal jettee amma? Maal jettee mucaako haadha manaa koo dhufaa jira haadha kee dhufaa jira? Booleen ga'ee dhufaan jira borga nama nas gahaa jette ati immoo maal jettee maal anoo waanuma godhee afachu maal ishee eenyudha ishee? adaraa haadha keetti ni miinka. Eenyudha ishee? Lakki Bishaan dhuguu dhuftee? Si Ergaa dhuftee maashin? barsiisa. Anoo maaloo mucaako anoo dhiifama naaf godhi malee bishaan moo maal hin dhugee? Abba harmeen koo jireenya jettee birrii achiitii ani isheen gadi fiddee ati immoo asitti waa biraa mul'ista. Dubara fiddee na salphista harmee koo salphista. Maal abba? Ani godhee beekaa? Waanuma hin jedhu wallaahi. Ani ijoolleen godhee beekaa waan akkasii. Kana booda atis taa'e erga waan akkasii goote harmee koo erga amma dadhabsiiste anis hin barbaadu. La'een deemiin maaloo mucaako kottu maaloo maaloo waan meeqa nama wayne waan meeqa nama.